السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا جاكي كلا. أيه. جاكي سياسة كفا واي أكارا في أبادي. أكادا في أبا أيه. Fakkeenyaaf haadhaa fi abbaan kee yeroo wal bira jiraachuu baatan ani jaarawaa jira. Uumaan deebiseen ta'uu walii yoo abbaa keessatti fakkeenyaaf waa'ee arguu Mee us yoo abbaa keetiif ati ma biyya arabaa jirta abbaan keetiif ummaan ta'e bikka takkaa waliin hin jiran ummaan ta'e waan sin jettu yoo abbaa keetiif waa ergite rabbi si harkuu sin jette akkasii. Aboo shabakaan kun nu cinqee adeero. Yoo abbaa keetiif maal jette? Uumaan fakkeenyaaf afaan biyya arabaatiin jira abbaa keessan yoo kawaayee bituuf taate asin arguu yaartuu naan jette kanarratti isaan lamaan waaqan namaa qabanii. Sariyaa keessatti akkamitti ilaalama? Duraan dursee ummaan teetiif abbaan kee waliin hin jiran akkasimi? Wallee ani wajjumaan jiran turanii wallolanii inni jaartii biraa fuutee osuma wallolii jaartii biraa fuutee jaartii biraa jira sababa saniif jaartee akkasumaan. Kanaafuu yoo abbaa keetii waa ergite rabbi si arguu sin jette. Amruun ajiib dabbe ajaa'ibaati. Duraan dursee wanni jiru wanni waan kana fidu irra guddaa wallaalummaa. Wallaalummaa gartee kitaaba rabbii keessatti abbaan kee akkasirraa qabaachuu ayyoon beekuu dhabu. Sigalee akkuma gartee ati isiin akkasirraa qabdutti abbaan keetis akkasirraa qaba. Immoo ummaan ta'e yoo gartee abbaa keetiif waa ergite rabbi si haa arguu sin jette. Asirratti wanni jiru ati haqa isaan lachuu eeguun sirratti dirqama waajib. Haqa ayyoo teetii eeguun haqa abbaa keetii eeguun. Kuni maal garsiisa laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq. Hadiisa gartee riwaayaa Imaam Muhammad. Laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq. Abbaa keetii jallachuun maasiyaa. Dhoorga rabbiin gartee si dhoorke. Abbaan kee odoo gartee na ergisiin jahu na gargaarisiin jahu telefoona irra cufu. Abbaa keetiin gartee waa takka erguu dhabuun haqa inni sirraa qabu balleessuun rabbiin siin ayyamne waqadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaa wabilwaalidayni ihsaanaa jedha abbaa keessan tolatti oola haadhaas abbaas tanaafuu aayyoo ta'e usiituma gargaare wanni isiin jette san wanni isiin jette laa xaa'ata limakhluuqin amrii gartee makhluuqaa godhuun hin taatu dilii waan rabbiin haraam godhe irratti si galu jira fakkeenya abbaan mana keetii amrii abbaan mana keetii godhii siin jette shari'aan abbaan mana keetii waan inni siin jee na dhageessaami abbaan mana keetii guututti gartee haqa sirraa qaba waan abbaan mana keetii siin jee godhii siin jette shari'aan gaafa immoo abbaan mana keetii rifeensa banaa deemsiin jee kofoo uffadhu deemi hoo jee laa xaa'ata limakhluuqin fi maasiyati ilkhaaliq dilii rabbii irratti amrii jaarsa keetii godhuun sirratti haraamii jechuudha. Tanaafuu abbaa kee usii gargaarii ummaa teetillee gargaarii wanni isiin jette gartee waa takkaa'u akkas. Ati usiituma ergiif abbaanis gartee abbii ati numan dubbatiin jiituma usii ergiif adda eegi akkasitti inshaallah. Gaafa Zakatul fitrii yaani fakkeenyaaf Ramadaan kana keessa biyya Arabaa kana keessa waan jiruuf maallaqa erginee duratti rakkataa itti gargaaruu ni dandeenyaaf badala silaa idara kan maal zakatul fitrii maal goone? Zakatul fitrii amma biyya kanatti bakka jirtu kanatti yaani isin waan siree biyyatti erginaan maallaqa gisee maallaqa sanii waabitanii osoo isin geenye hannuuf ni danda'ama. Maallaqa walitti qabdanii nama amanamaa nama zakaa isinirraa baasu miskiina gartee laalanii guyyaa iiddi boruu duratti maallaqni isaan harka dhaqee hayyee ganama iidaa odoo gartee dirreen dheyne
Sigale yookaan guyyaa boruu iidaa nurraa baasaa jettanii midhaan bitanii isinirraa yoo baasan ni ta'a. Malee soomana keessan danda'amu. Soomana keessa gana zakaatul fitiriin gana hin ta'u ammaan tana zakaatul fitiriin ma miskiinaa jira jaanii zakaatul fitiriin ma baasuun hin ta'u. Aye galato. Assalamu alaikum. Halo. Oh. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Kamu jam? Nagaa. Ya saya jawi tekan kaba. Nabakkenya osoo soommanni qadiyaan sirra jirtu soommanni kaayyoo sirra dhufe soommanni duraatan qadiyaa kabaruun hin danda'amtu yaani kamee gaaffii tanaa jechuudha. Qadaa gartee soomana kaanii odoo sirra jiru odoo gartee qadaan kafalin soomanni kaan hanga sirra dhufu eeguun uzriin alatti dili shari'atti dhorka waan isin jedhu dhageeffadhu jallatti. Soomana bara deengaddaa qadaa sirra jira 5 sirra jiraate 7 jiraate 10 jiraate odoo soomanni hin dhufne duratti daftee kafaluu qabda. Sigalee uzriin maletti namni soomana kaaniin eegee dili toobachuu qaba namni kun takka. Yoommoo akkasitti sirra dhufe soomanni kaan yoo dhufe gartee kaamma dhufe kana soomanteeti qadaa kaan gizee soomanni kun bee 10 5 kasirra jiru kafaltaa jechuudha. Akkas amma si galtee? Gartee. Akkas. Gaaffii biraatti gaachuun hin danda'a. Ni dandeessa. Fakkeenyaaf namni osoo fayyaa qabu namni namarraa soommanuu ni danda'a. Maal ta'uuf? Fakkeenyaaf namni kun xiqqoo inni dhukkubaa soomana kana yoo irraa soommanan osoo inni fayyaa qabu irraa soommanan. Asumatti odoo fayyaa qabu jettee bara asumatti odoo fayyaa qabu asumatti ammaas yoo dhukkubee jette. Nala geeffadhu obboleessa. Nama fayyaa qabu irraa soomanuun hin ta'u taakka jii. Nama fayyaa qabu irraan soomanan taakka. Ka fayyaa qabu soomanuu qaba. Kalamadaa yoo dhukkubsatee gaafa fayyee ni soomana. Fureeti gaafa fayyee soomana. Qadaa kafalaa jechuudha. Akkas. Akkas malee nama jiru nama gartee fayyaa qabu wanni irraa soomananiif hin jirtu. Inni qoonqoo nyaataa ka biraa irraa soomana. Ibaadaa isaati eenyu irraa godha ibaadaa. Akkas. السلام عليكم. السلام عليكم. سجلي والفوري دبر. عليكم السلام ورحمة الله. نور دافي جواب توني تسان تبا. أيه. دافي كم شمراتي. دافي شمراتي. جولي متى يبدأ مخينا. سجلي مي والفوري قا. أكمل جلسة شبكان كيفون. شبكة كياتي كو سافانا. أيه قافدو هذا الدفي. يرون الله في شهر رمضان بشهري في شهر رمضان الدين سومت جرا. أجلس. يرون مالت. ألو. يرون في رمضان. أيه. شهر رمضان تسوما جرا. أيه. أما كان سلام تجاهدا كم. أيه. سامي. يلا كيسي كده بقول. عادة ثاني كنا كيسة تام خالص فكرنا في خالص فربة جين يدكت رادية بأمو مرجل رمضان بجاد وكسوة بين الدنيا جاني. أيه. أما سرّك إرجع رادية كأنت guyyaa koitti narraa deeme jettee dhiqattee amma deemtee guyyaa lamataatti dhufee wanni kun guyyaa lamaan hagaan soomina kana akkamittiin laalaa guyyaa lamaan soomina kana erga san gaaddiraa beerratti soomina deebee guyyaa lamaan hagaan soomina kana turii kanaan narra jiratti hin beekamoo irraa agartee narra jirutti hin beekaayi. Naan dhageeffadhu silaa dubbii dhiigaa dubartummaan dhuftee gaafatte silaa amma gaafiin isii gaafadha ammaan gaafii hoon si gaafadhe ati naa deebisuu hin dandeessu. Maaliif dhiini sitti hin jiru
Gaafii ammaati na gaafate tun dubartiin teenya jechuun jirta ammaati. Shamar na dhaggeeffadhu. Isii warra shabaka kanan fayyadamu dhugaadhaa ebbile. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Akii dabbileetti matiyyaa ammoo isii shabaka kanan fayyadamu. Wanti ta'e isii shabakaan fayyadamu dabbileetti matiyyaa. Beeke. Bakka kanatti natti jira har'a ramadaana fuudheeti. Egaa ramadaanatti hin jira xummi natti fee dhiqadhee ammoo ergaan dhiqadhee haynarraa deemee salaata kiyyaa fi soomanatti deebi'ee ganama lafa kanan ifirratti argee jirta yoo soomanicha. Haa waan isiin ifirraa agarsiisan ni beektaati. Obsi obsi. Obsi obsi. Waan isiin ifirraa agarsiisan ni beektaati. Waan isiin ifirratti agarsiisan ni beektaa. Gaafii si gaafadha. Isiin gaaturii. Kan turtii kuri agartee daraarama kana kabiratti fudhatu baamaan turrii naan jette wanni kun aadama. Laal kuno tanaafin siin jaaban. Laal dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu karaa gabaabaa. Itti himteeti irraa deebistaa si deebistaaf tanaafin faaxeen dhiinitti jiru haa dhuftu wanni siin ja'uuf tanaaf. Laal amma waan gootu fakkeenyaa dubartii takka irraa dhaabbata. Dhiinitti dhufe. Dhiinitti dhufeeti irraa dhaabbata. Wayitarraa dhaabbate akkaataa lamatti irraa dhaabbata. Dubartii garii wayitarraa dhaabbachuu deemu irraa dhaabbatee guutuu dhaabbate jibrii bukkee fuutee qaamasii saalaa keessa wayitaneetu gizee gabbaaftu waan akka bishaanii ba'a. Bishaan qulqulluu ba'a. Gizee amma maali xaaratte jaamaa qaama irraa dhaabbate jaamaa qaamasii dhiqatti. Takka dubartii lamadaa immoo tagarii qaamni saalaa isii guututti irraa goggogee irraa dhaabbata. Wayita kana qaama dhiqatti. Dhiin irraa dhaabbate jechuudha. Qaama sii eega dhiqatte booda soomanatti hiiti haa jennu. Arra xaharattee qaama sii dhiqattee salaata sii eegaltee soomana sii soomantee guyyaa lamadaa katti dhufu kun ka akkamii beekuu qabda. Beekuu qabdi isiin. Takka diimaa qulqulluutti dhufe moo waan akka booruutti dhufe moo waan akka tortora gartee biyyee fakkaatutti dhufe moo beekamuu qaba kun. Yoo akkanaatti dhufe yoo akka booruu tortoritti dhufe heeydiin ja'amu ustee gartee salaata sii salaatti soomana sii soomanti abbaa manaa yoo qabaattees galgala hojjiraaf. Takka yoommoo diimaa qulqulluu yoo taate immoo diimaa qulqulluu yoo katti dhufu taate dhiiga mustahaadaa ja'amaa kunillee salaatan dhoorku soomanan dhoorku waan takkan hin dhoorku tatawadda'u likulli salaati salaata cufarratti uduwa waan duraa balleessuuf ni uduwatti. Uduwattee salaatu qabdi. Tanaafiin gartee akkasiin jee. Ammas galtee akkasi gaafadhu akkana deebisii fayyee. Ayyee galatoomaa anis waan irraa sodaatu tokko hin qabu. Eegamaa irraa sodaatu. Akkuma mana gaafa gaafattee yaani sharii tokkii irraa fudhee waan hin danda'u gaafa rakkoo qabachiisu. Akkas yoommoo laaladhu yoommoo narraa dhaabbatee ettee isiin jerjertee gurraachi kashuruuf kaawusan karraa yaa'u taate heeydii keessa jirti dhaabbadhu jettaan. Akkas odoo gartee irraan dhaabbatin qaama dhiqachuufaan mala gurraachisan ka gizee gartee saafaarra teessu jettaan laal saafaarra bishaan saafan neeyxee irra gizee teessu dhab gizeen irra jee gurraachi useetta. Yoo diimaa ta'e immoo uguta ka booreessee akka nama gartee foon dhiqee foon gizee dhiqan akkam bishaan maal ta'a ni booro'aami booro'ee akka wanni ta'ami. Akkas jechuudha. Gurra si calawu. Si galteemi? Ayyee barakallahu fiik. Nageet. Warra komentii. Warri komentii kun ajaa'iba wallahi.